sahaboonni waa hunda gaafachuu jaallatu miti dhaqanii gaafataniin eenyuun Abdurrahmaan ibn Awf maali mitooftaadhuma biizinasa keetii yennaa waa sadii jedhe tokkoffaa maal jedhe an alan bitus alan gurgurus kaashii malee liqiidhaan hin gurguru liqiidhaan hin bituu jedhe namichatu konkolaataan gubateennaan callise namichi tokko dhufee konkolaataan gubatee jedhe itti midhaanis kaan dhufee konkolaataan kee gubatee jedhe achuma namichuu follaale maaltu dabalame kee kan jedhutu itti dabalante sala onne keenyarra jannatatti ittiin bitadhaa waan akkasii yaaduu malee waan guddaa wayii goonee namichatu konkolaataan gubateennaan callise oduu irratti dhagahe namichi tokko dhufee konkolaataan gubatee jedhe itti midhaanis kaan dhufee konkolaataan kee gubatee jedhe achuma namichuu follaale maaltu dabalame kee kan jedhutu itti dabalante anaaf konkolaataa tokkuma yoo isin hin jiraanne ani hin jirudha qalbii irratti nyaan akkana ta'a dubartii tokko yoo ulfa argitan yeroo isin ulfa jirtu kan isii yaachisu waa'ee ulfa isii kanaati kanaafu gabaa keessa otoo deemtu nama ulfatetti mul'ata dubartii ulfa biraa kunoo isinis ulfa jettee deemsa keessatti mul'ata gaafa biraa garuu waan isin ulfan taaneef ulfa dubartii olii gad deemtu kanatti mul'atu namni konkolaataa haaraa tokko bitates konkolaataa sana qabatee yeroo sana waa'ee konkolaataa isa biratti sammuu isaa keessatti bakka qaba kunoo konkolaataa akka kooti asiin dabarfate kunoo asiinis dabarfate ergasiis akkasuma jira garuu har'a sammuun isaa akka inni ilaalu itti mul'isa maaliif sammuun isaa waa'ee sanaa yaadaa waan jiru maal jedhee sababa kanaatiif yoo rabbii maallaqa naa kenne sadaqaan kennaa jedhee waadaa seene rasuulaan akkan sadaqaa kennus naa du'aayee naa godhaallee hin jenne qabeenyuma qofa kadhatee qabeenyaaf jooraatu qalbii isaa irratti nifaaqummaan ka'aa jedhe rabbiin ayaan sababa isaatiin bu'ee jechuu dhageenyaan zakaan kunuu jedhee qabatee fiigaa dhufe hin taqabbalu jedhame rasuula rabbii Usmaan ibn Affan gaafa ajjeefamu miliyoona 20 kaazinaa isaa keessa ture Imam Zahabi seer alaama nubala dhaqaalaala maallaqa miliyoona 20 du'ee lafatti gatee jedha miliyoona 20 ijraadhuma sana jalqabaniin argachuu numti tooftaan jara maal ture sahaboonni waa hunda gaafachuu jaallatu miti dhaqanii gaafataniin eenyuun Abdurrahmaan ibn Awf maali mitooftaadhuma biizinasa keetii yennaa waa sadii jedhe siniif isin fayyaddiifne tokkoffaa maal jedhe an alan bitus alan gurgurus kaashii malee liqiidhaan hin gurguru liqiidhaan hin bituu jedhe tokko lammaffaan bu'aa guddaan argadhaa jedhee qabee hin taa'u bu'aadhuma xiqqoodhaan takkatu waan harka seene babaasaa takkatu tarnoofarii isaa baay'isaa jedhe sadaffaa waan kamuu gaafan gurguru hin kakadhu yoo aybii qabaatte kana qabdi jedheen dhugaa fuulduratti mamale waa dhoksee waa fakkeessee waa sobee ani gurguru kakadhee illee gurguru jedhe sadan kana jedhe hime sahabaan gaafannaan amma warra gurguddaa kana gaafa laaltan miliyoonara turan abbaa qabeenyaa turan waa hedduu qaban turan har'oo jennaan har'a waan hin taane maaliif hawwita alhamdulillah jettu jedhama alhamdulillah amma ni jenna garuu alhamdulillah kan jennu hammani nu gahaadhamoo dhufa dabalamuudhaaf rabbiin alhamdulillah jedhaa kan la in shakartum la aziida isinifan dabalaadhaaf akka dabalamuuf alhamdulillah jenna miti ammoo akka dhaabbannuuf ta'e dubbiin akkasii akka dabalamuufi rabbiirraa waan xiqqoo argan alhamdulillah jedhi nan jedha garuu akka dabalamuufi akkasitti hubatamuu qaba ture kun maal fide muslimni hiyyeessa ta'e masjida hojjechuu qorqorroodhaan magaalaa Itoophiyaa keessa deemaa qorqorroodhaan kan jalqabameef magaalaa hunda keessa jira hundinuu kadhata maaltu kana fide abbaa qabeenya miliyoona rantaan diinii ittiin nassar rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam al tokko namni maal dogoggora hadiisa tokko qofa laallee dogoggoruu imaamu ahmad hadiisa gabaasanitti ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam
bajata maatii isaanii kan waggaa tokko guyyaa tokko cufuu jedhu. Bajata waggaa kan maatii guyyaa tokko cufuu. Maal jechuudha? Maatii 14 waan waggaa keessatti jara barbaachisu guyyaa tokko cufuudha. Abbaan qabeenyaa jira jedhamu har'a kan maatii tokkoon cufu. Inni kaan ji'aan baasa. Inni kaan torbiidhaan baasa. Inni kaan guyyaadhaan baasa. Kunis jira jechuudha. Gara biraatiin immoo maaliin? Abbaa qabeenyaa ta'uun akka yakkaa wayiitti nama keessatti. Maal? Abbaan qabeenyaa naggaadeen jannatan galu. Yoo galis waggaa 500 fattashamee marammaramee dhumarratti kana nama keessa galfamaa raawwate. Kanaafuu maaliin? Ana harkuma duwwaa dhaqu takkatu jannata galuudha. Nama barbaachisaa sammuu namaa keessa galaa. Dhugaadhaan daliilatti immoo yakki baay'inaan immoo fatanaan hedduudha beekamaadha. Namoonni hundinuu yoo malqiyaamaa miila isaan sochoosu maal amma gaafatamutti waa 4 jedhan miti 4 keessaa 2 kun waa'ee maallaqaatiin bara. Hubattaniitu maallaqa isaa horatte maalitti baaftee miti hin oolu jechuudha. Kanaafuu maali gaaffiin kun kan dhufe muslimni maallaqa ni horata ni baasaa kan jedhu kun noormaali difooltiin kana malee akka duniyaan isan barbaachisnetti miti. Duniyaan faayidaan qabu kan jedhu kun sirrii miti. Duniyaan halaalaa baay'ee murteessaa. Qabsoo Badr Islaamummaa keessatti bakka guddaa qaban miti. Badr al-Kubraa. Ramadaana 17 kan gaggeeffame. Maaliif gaggeeffame? Maaliif namni natti mujira? Maalumaaf Badriin kun gaggeeffame? Bizinesaa fi maallaqaa fi namni ni dagata. Warra musliimootati Makkaa yeroo jiranu qabeenya irraa saamamee ari'amee biyya bahe miti. Warri qabeenya isaanii saame sun qabeenya jedha muslima irraa saaman fudhanii daldalatti hin daldalaaru. Qabeenya sana qabatanii Madiinaa bira dabarfatan jarra Abu Sufyaan. Sahaboonni Rasuulatti himan sallallahu alaihi wasallam. Haasaa kana waliin mari'atan. Jimbooda maal qabeenya nu jalaa saamame ni deebisiifnaa ka'aa jedhan. Deebisisuudhaaf bahan. Gaafa bahan warri Makkaa jiran jarri Abu Jahal immoo maal dhagahani? Qabeenya deebisifachuudhaaf warri muslimaa bahee jedhanii warri sila qabeenya biran turre jarri Abu Jahal dacha'anii dhufan. Abu Lahab Abu Jahal dhufan. Gaafa dhufanu Abu Sufyaan immoo karaa qaxxaamuree dhokatee Makkaan fuudhee gale qabeenya sana. Amma yeroo kana maaltu ta'e? Rasuula Rabbiif sahaboonni qabeenya sana kan muslimaa deebifachuuf bahan. Jarri Abu Jahaliif immoo Abu Lahab immoo qabeenya kan deebifamne jedhamee Makkaa dhufan. Jarri lama wal arganii qabsoon ta'e Badr jedhame. Bakka Badriitti. Maaliin manaa bahanii? Diinagdee muslimaatiif bahanii. Diinagdeen barbaachisaa waan ta'eef muslimni saamame harka duwwaa galuu hin qabu. Gidanii maaliif? Bakka qaba jechuudha dubbiin. Kan haala kanatti hubachuun barbaachisaadha. Akka nama diinii nassaru nama diiniidhaaf deemu tokkotti harka namatti hidhachuu hin qabnu. Of danda'uu qabna. Biyyaaf hafuu qabna. Namni bakka saditti qoodama. Namoonni tokko kan namarratti hirkatantu jiru. Waa'ee jireenyaa, waa'ee maalii hojii hojjetanuu dadhabaadha maal sababa waan barbaade haa ta'u jiruu jaraa maal namarratti hirkatan. Warri lammaffaa immoo warra of danda'e. Warri sadaffaan immoo of danda'uu bira dabarfatanii bakka khayriitti kan argaman, hawaasaaf kan qaqqaban, nama biraatiif kan gahan. Sadan kana keessaa kamiin ta'uu barbaanna? Warra namarratti hirkate taanamoo warra of danda'ee nama biraatii wamaan goone taanamoo warra of bira dabarfatee nama biraa kaddame taana filannoon jiru sadan kana. Diinii Islaamaa keessatti bakka warri qaban of danda'anii nama biraatiif khayrii warra oole. Hatta Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam maallaqa diiniidhaaf sadaqaa kennaa qofa beekna miti. Kennaa yeroo jedhan awwala isaantu kenna. Qabsoo diiniitiif maallaqa hoggansa waan ta'aniif namarraa sassaabanii ittiin qabsaa'anii ittiin fahamna garuu miti. Rabbiin maal jedha? لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم. قالوا جد إرجمان ربي في
warri amanan qabeenya ofiit maallaqa ofiitiin bi'amwaalihim qabeenya ofiitiin nafsi ofiitiin diiniidhaaf qabsaa'anii eega rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam qabeenya isaanii diiniidhaa baasanii qabsaa'anii namni diinii babal'isuu barbaadu diiniidhaaf qabeenya isaatiin qabsaa'uu qaba madrasaa dhaabbate kan ijaaruu qaba maaliif haala alkhayrii nama biraa gaafata maafi kadhaa bakka biraa deema waan diiniin barbaade qabsoo karaa diinii irra jiru maallaqa isaatiin ana lahaa anatu abbaadha jedhee maan dhufne maafi nama biraarraa kadhata maafi yeroo hunda akka waa tokko diiniin keenya miskina qofatti maaf laalama wanni ajaa'ibaa immoo rabbiin addunyaa kanarratti bakka muslimni jiru hunda biyya hedduu biyya arabaa boba'atu jira biyya kaan albuuda adda addaa jira biyya kaan lafa qonnaa babbareedaa bakka muslimni jiru hundi addunyaa irra dhaqtan rabbi waatti kenneera garuu jarri immoo keenya achi jedhanii hedduun jara dagataniiru hajjii warri deemtan otuu amma makkaa madiinaa deemaa laala otuu ifaan qabaanne jenereetara hin qabaanne aspaaltii otuu hin qabaanne gubaa sana waliin wanni qabbaneessu utuu hin jiraanne ni bareeda moo ni jibbisiisa kanatu diinii sadarkaa isaallee ol fuudhuu keessatti jira jechuudha gaafa dhaqxanii argitan hajjii barana darbe kana Saudi Arabiyaan makkaa keessatti elektirikiin makkaan keessatti fayyadamte elektirikii Itoophiyaan guutuu qabduun wal qixa ture makkaan keessa qofatti aljaziiraa irratti bahee ture riippoortiin meegaawaatii hammana fayyadamte kuma hammanaa jedhame gaafa laallu waan Itoophiyaan biyya guutuudhaa qabtuun wal qixa otuu jara kana hin qabaanne hoo hajjii dhaqee namni dhufe masjida al-haraam akkaataan itti jiru ummanni gubaan maal innumti kunuu maal jedha rabbiin hiyyeessaadha nama jechisiisa jechuudha rabbiin muslima bakka jiru hunda waa itti kenneera itti fayyadamuu wallaaluun diiniidhaaf oolchuu dhabuun waanuma jiru ta'u waliin rabbiin garuu muslimoota waa hedduu kenna lafa jarre irra jiranu biyya hedduu dhaqxan biyyi qonnaa jedhamu biyya tokko tokko keessa biyya muslimni irra jiru lafti albuuda jira jedhamu bakka muslimni irra qubate bakka kaan beenzila jira hedduu yoo laaltan akkanuma biyya hedduun garuu muslimni immoo hojiin jaallatu aakhiraa jedhee duniyaa kanarratti nama barbaadeetu maallaqa isaatti taphata nama barbaadeetu dhufee qabeenya isaarraa booji'a kana ta'uu hin qabnu muslimni tokko ofiif qofa jiraachuu hin qabu ofiif illee yoo jiraate warri tokko tokko immoo jiru biiliyoonaraa waardiyyaa mana namaa eegu wal qixa zaahira jara gaafa laaltan waa tokko uffannaarraa akkaataa mana jara waa tokko kanas ta'uu hin qabu rabbiin ni'imaa isinii oole isin irratti arguu barbaadaa jedha waan isinii kenne sana uffannaa keessan irratti maatii keessan irratti jireenya keessan irratti isin irratti arguu barbaada achiin booda immoo waa'ee rabbiin waan isinii oole akka dubbattanus barbaada akkana ture garuu maal inni kan itti fayyadamne jira qabeenya sassaabanii yoo zakaan kafalle yoo haqqii isin baafne ittiin adabamu jiru yoo haqqii baafne garuu qabeenya balleessaa wanni jedhame jiru waan ajaa'ibaa tokko jira diin islaamaa keessatti waan ajaa'ibu keessaa tokko Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu sahaabaa beekamaa dhukkubsatee du'annatti dhufte jedhee sodaate ala dhukkubsatu gaafachuudhaaf ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam dhaqanii bira ta'anii gaafatanii maal jedhanii qabeenya kan koo kana sadaqaa guutuu isaa kennuun barbaada jennaan hin kenninii jedhanii harka sadi keessaa harka laman kennuu barbaada jennaan hin kenninii jedhan walakkaan kennuu barbaada jennaan hin kenninii jedhan harka sadi keessaa harka tokko hin kennanaa harka sadi keessaa harki tokko hedduudha haa ta'uu jedhan Cimbooda maal jedhan ijoollee kan kee hiyyeessa gootee du'uurra ijoollee kan kee sooressa gootee du'uutu rabbiin biratti si caalaa jedhan gidanii ijoollee keessan sooressa gootee du'uutu rabbiin biratti si caala inni nan du'a jedhee sodaateeti parsantii 100 gaafa fayyaa kennuun rakkina hin qabu garuu kan godhumeera achittan argadhaa waa'ee jaraa'oo isaaba keessan galchine
garuu akka jedhame sanan taane Sa'd ibn Abi Waqqas eega Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam du'anii bara Abu Bakar jiraate bara Umar jiraate waraana Qadisiyyaa irratti hoogganaa ta'e booda du'e inni akka sodaatame sanas hin taane yeroo abbaa qabeenyaa guddaa ture al tokko tokko wanna hunda waan qabdu hunda diiniidhaa balleessi rakkadhu hiyyummaa kee jannata jira miti gaafa jiraannus hiyyummaadhaan harka namaa waan laalu keessa galuun qabna ijoolleen keenya galuun qabna of danda'uu qabna anatu jira diiniidhaaf jennee dhaabbachuu qabna Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam hiyyeessa turanii kan jedhu kana gaafa laallu Rabbi maal jedhe Quraana keessatti waa'ee isaanii gaafa dubbatu fawajadaka aa'ilan faaghnaa hiyyeessa ta'ee si argate sooressa si godhe jedha dhummo isaan ammas hiyyeessumaa jenna garuu jireenya simple ta'e filatan hamma kanas waa'ee qabeenyaa otoo waliin kaasin jireenya sadaqaa kennu hajjatal wadaa irratti gaala 100 qalanii qabeenya isaanii irraa gaala 100 keessa 63 harka ofiitiin gorra'anii kanaaf jara alii waamanii Zubayr fa'aliin fixaa jedhani kana qofaa miti gaafa muslima irratti hacuuccaan godhamee makkaan keessatti fitnaan dhufu muslima irraan gurgurinaa ittiin bitinaa jedhamee gaafa dhowwamu namni hedduun miskiina maallaqa Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam nyaatamaa ture waan qaban irraa jechuudha kallattii adda addaatiin gaafa laaltanu diinii irratti waan barbaachisaa ta'e oolchan kana waliin warra sooressaa biratu hin dhaqin warruma miskiina ta'e waliin sadarkaa isaanii gadi buusanii fakkaatanii nama kennanii qoodanii waan qaban haala sanaan jiraatan garuu dhabanii miti jechuudha kana filatanii maaliif akhiraatti waan argadhu caala jechuudhaan diiniidhaan waan barbaachisaa ta'e baasan bakka barbaachisaatti fuulduree dhaabbatan nama tokko islaamummaa akka fudhatanii gaala 100 kennan namichi maal jedhu islaamummaatti seenaa nama hiyyummaan sodaanne Muhammadtu jira jedhee biyyatti guutuu himaa deeme namicha kana qabeenya isaanii irraa kennan akkana nama hojjetaa ture diiniidhaan nus jannata gaafa barbaannu of dandeenye nama utuu hin kadhatin haala sanatti cimne of bira dabarfannee hawaasaaf gahuudhaaf hawaasaaf cimsuudhaaf qaawwamu akka Umar ibn al-Khattab maal jedha antum sugaran min sugari al-islam fala ya'tiyanna al-adu min qibalikum akkada jedha hundi keessanu akka daangaa akka dallaa islaamaati karaa keessaniin xalaanni akka hin galle eegaa akka jedhetti karaa keenyaan qaawwoo nutti argame akka hin galle qabeenya keenyaan beekumsa keenyaan ilmi keenyaan maallaqa keenyaan hamma dandeenyuun dhaabbannee akka xalaanni diinii keenya seenee muslima miini diinii keenya irratti qaawwaa kan finne gochuun barbaachisaadha keessattuu warri sheekota warri du'aatota warri aanaa adda addaa irraa dhuftan mee dhaabbaddaa ilaala muslimni maal qaba miskiina maaltu kana fide laalcha dogoggoraa sammuu keenya keessa guute qabsoon diinii maallaqa barbaada har'a waa'ee markazaa dubbatar maallaqa waa'ee maalii dubbataa waa'ee maallaqaati miti persentiin 90 rakkinni muslimaa maallaqni waan hiiku maallaqa kana qabaachuudhaaf kan nu rakkisee mataa gadi nu qabee waa miiqa nu rakkisaaru maallaqa nu immoo maallaqaan xalaata taanee jiraachuu barbaadarra kanatti milkaa'u duuniyaadhaan wallallee duuniyaa irratti milkoofu xabi'aa duuniyaa miizaana duuniyaa gooneeti Abubakar Siddiqiin fudhaa gaafa khaliifummaa filatamu guyyaa lama ilaale namni dhufee waa jedhu hin jiru inni silumaa biizinasmaaniidha daldalaadha uffata adda addaa gurguraa baadhatee qabatee eessa deeme gabaa deemuudhaaf karaatti deema khaliifummaa filatameeti karaatti umaritti dhufe eessa deema artennaan gabaan deemaaraa hojiitti amirummaa si filannee ammas kana qabattee deemta an ta'u akkanatti mindaa si ramannaa